Laalladhu gaataa inni asii kenne qofaani. Wayirra taa'i gaa akkatti isin laalu. Mucaa tokkotti kenne. Ogeessa kenne ogeessa. Moobaayilii sibiila hojii furii Awra gaasa ta'uu. Ikhlas. Barba ikhlasa jaalan. Bishaan kan asirra kan inni Dhaqi. Ani sun akkam Guyyaan irraa bareeda. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تعال نمو كرسي دوري. طيب نعم كرسي ناس يجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حواس كينيا أفريقيا جرو في آسيا جرو في أوروبا أمريكا أستراليا كندا ما مكان الدنيا كنتين bakka hunda ka jiru baga nagayaan jiraattan isiniin jenna. Guyyaa irraa guyyaa gammachuudha nuufi isinillee rabbi haa taasisu jenna. Guyyaa irraa magaalaa Naayiroobiitti argamna. Rabbii keenya galanni isa haa ga'u. Eda yeroo kana Finfinnee Salaam wajjin hoteela turre, har'a immoo Naayiroobii jirra. Gareen tun gaa hundi isaanii maqaa waamuudhaaf yeroo dheerata. Isaan natti aanan kun obbo Fiilaa Janiini, ogeessa fayyaa si himatamu naasi. Yuunivarsiitii Haramaayaa Damee Harar itti aanan wasu godhu. Sorry. Bulchaa yuunivarsiitii saniiti. Daa'iidha. Ijoollee yaaldirree jechuudha. Ijoollee nuti guddifne yoo jedhan soban ta'u. Isaan itti aanan Heydar Abdurrahmaan magaalaa Hirnaa hoogganaa dhimma Islaama godina gamma aanaa Xuulloo magaalaa Hirnaati. Isaan Najjaash, Ustaaz Najjaash jedhamanii ogeessa fayyaati. Namni munshida ta'uu beeka malee ogeessa fayyaa ijoollee ciyaal dirree madrasaa Bilaal warreen kun shariika turanii. Isaan itti aanan egaa amma maqaa isaan na gargaaruu qabanii. Obboleessa keenya Adnaan jiraataa magaalaa Naayiroobiiti. Isaan Abaadiri jiraatuma magaalaa kanaati. Bahar yookaan Maahir. Bahari, Maahir gamana jira. Isaan ammoo Bahari warri kun irraa ajaabii ta'anii akka gaardii xiqqoo malee ministeera Keeniyaadha maal jedhaniini xaqalaa ministeera. Akkas nutti dachii godhanii maasha Allah gaardiidha ilaa ammaati. Isaan Ibnu Abbaas warra Bilaal al-Islaam warra markaza kanaati. Isaan obbo Fahmii jedhamanii. Miskiina Fahmii. Nama naggaadee xiqqaadha. Da'awaa nama godhu gaa warra wajjin gargaarsa hiruudhaaf laga keessa barana yaa'aa baane Harargee kana hunda keessa nama da'awaati. Isaan itti qabe boo kana kan warra gaardii kana. Maahir Maahir kana gaama. Isaan Maahir warra as jiraatu. Isaan Ramadaani kun immoo Asandaabooti. Muhammad Asandaaboo warra Jimmaati. Inni Riyaad sheekonni keenya beeksisuutti naajamanii Sheekh Abdusalaam Khadiir har'a gaa nuti akka carratti kanaafuu insha Allah yeroo xiqqoo amma as hojii teenyu kana waa dhaamsa gaggabaabaa walii dhaabuu barbaada. Dhaamsa gabaabaa barbaada. Dhaamsa gabaabaa kana mee anuti akka eegaletti waa xiqqoo achi tuqee sheekota keenya dabarsaa. San booda faraqaa walirra oofnaa. Yoo dhugaa rabbii taate guyyaan irraa Nuti nuuf guyyaa gammachuuti. Ani guyyaan dura Naayiroobii dhufee amata meeqa humna abbaa seera? 19 keessa. 2019. Magaalaan tuni mataa keessaa nan balle. San dura waan namoonni keenya darasoonni keenya obboleeyyan keenya warri da'awaa hedduun magaalaa tana keessatti da'awaa godhaa turan, da'awaa cimtu seenaan umritti illee hin irraanfanne, dachiin Naayiroobii tun illee hin irraanfanne, ilmi guddoo biyya kanatti baramaa ture. Obboleeyyan kiyya gaafa waan sannaa odeeysan irraahiin biyya tana odoon dhufin akka nama dhufetti beeka. Ammoo ani na biratti Naayiroobiin tuni biyya galataati ana biratti jechuudha. Lammiitiyyaa itti qubate, lammiitiyyaa itti barate, lammiitiyyaa keessatti kooluu galtummaa argate, asirraa dildila godhatanii biyya biroo dabranii, diiniin dabranii, iimaanaan dabranii, barnootaan, qur'aanaan, dildila barnootaa ka qur'aanaa, ka ilmii, ka ibaadaa hawaasa keenyaaf taatee biyyi tuni biyya galataati akka ana biratti akka nama tokkotti jechuudha. Hawaasni keenya gaafan 19 sangaa 2019 amma na yaadachiiftanii gaafan dhufe sanirraa rakkoon hawaasa kanaa mataa keessa na hafte. Ilaa ammatti mataa kiyya irraa hin baane. Aboo isin dildila irra jirtanii. Dildila irraa gamas hin gadi hin bu'in, of duubas hin deebi'in. Nama dildila irra jiru isin jiru gaafa sin hawaasa. Guyyaan har'aa kun yoo Rabbi fedhe guyyaa hawaasni keenya dildila kanarraa bu'u nuu taha. Yoo Rabbi fedhe wanni Rabbi irraa kajeelu. Sheekh Abdusalaamiin nu wajji jiranii. Har'atti dildila irra taa'uun har'atti booda jennee Rabbi irraa kajeelle yoo Rabbi fedhe inshaallah. Waan akkasiitiin of keessatti argama. Maaliif akka ta'e hin beeku. Guyyaa dooseen uummata keenyaa deebisaa itti argattu. Guyyaa dooseen walirratti tuulamte sun deebisaa argattu. Guyyaa hawaasni asitti xiqqoo malee darajaa ilmoo heerumsiisee ilma fuusisuu warri ga'e. Guyyaa dubbiin isaa deebisaa argatu. Guyyaa san akka Rabbi nuu godhu Rabbi irraa kajeela akka nama tokkotti jechuudha. Silaa namni Rabbi biyyatti isin haa deebisu jennee yoo du'aayii goone namni aamin ijoollee waan hin jirreef nutileen amma du'aayii akkasillee godhuu hin feetu. Egaa du'aayii tama namni aamin jiru. Kanaaf Rabbiin bakkuma isin feetan isin haa geessu jechuudha. Nutilleen garaa murree har'atu. Gaafa san garaan kiyya lama ture. Silaa namni kun dacha'ee biyya dalagatillee waan jiru garaa qaban ture. Har'a Rabbi carraa godhee egaa isin nu deebise. Har'a mucaa tokkoo qissaa nu hime, amma maqaa isaa himuun fedhu, warra Naayiroobii sanatti bishaan akaawe. Sheekni tokko du'aa himuu godhee, yaa Rab, yaa Rabbi, biyya Ameerikaa tun yoo kheyrillee nu yoo kheyrii nuu qabaatte yaa Rabbi nu geessii jee ka du'aa godhe. A a a a sheeka jee ka aamin jiru. Kheyrii nuu qabaatuu baattullee Rabbi nu haa geessu. Ee miskiina. Hedduu nama dhaga'ama. Mucaa illee himee bara. Isa akka amma Ameerika jira mucaani. Amma yoo fedhu namoonni beeka doon himee. Laa sheek, yoo kheyrillee nuu qabaatuu baate Rabbi nu haa geessu. Dhaqe. Laakiin hangam takka ilmaanii rakkate mucaan sun, lubbuu takka gama Itoophiyaatiin fiigu, takka gama lubbuu isii keessaa galte. Har'a dildila kana, dildila gubbaa jirtan kana, akka hawaasni keenya dildila kanarraa nagayaan gama deemutti bu'u guyyaa irraa boodaa akka Rabbi nu godhuuf Rabbi irraa kajeelle yoo Rabbi nu godhe. Dhaamsi gabaabaan bakka kana dhaammachuu fedhu yoo jiraate, nuti hawaasa keenya irraa wanni barbaannu hawaasni keenya tokko tahee, wal kabajee, wal dhagahee, wal jala deemuun akka amantiitti dirqama. Akka sabummatti illee dirqama. Waan namaan galin jiru. Namni nuti biyya hoggaa jirru namni yaada hedduu qaba biyyi keenyattis. Ni beektan, kun waan nama dhoysaniini. Namni yaada siyaasaa wal dhabaa qaba. Yaada ilaalchaa wal dhabaa qaba. Yaadni namaa wal dhabaadha. Laakiin yaada san namni harkisee afooshaa keessa fidee Bakka itti afaan kaayatee lulluuqatu fidee waliin cinqee irratti wal lolee wal muree waliin hin oodu. Mee dubbii kana jiru jarrabaa waan isinii barsiisuu deema, waan isinii himuu deema akka kanatti. Namni biyya teenyaa sun ilaalchuma tokko qaba akka isin ilaaltan. Ilaalcha 100 qaba. Karuma kanaafi ilaalcha hawaasummaa ka kophaa qaba, ka siyaasallee ka adda addaa qaba. Dabba akkana taa'ee wajji afaan kaayatu wal falamuun isaa ni mala. Sirriitti hin jirtan tokko tokko isin sirriitti hin jirtan jechuun ni mala. Yoo fagaate jibuma yeroo sanii itti hadheessa malee kana kanaafi wanni sun maatitti hin galu, bakka takka illee hin dhaqu, achuma hafatu. Laakiin biyyoota alaa kana keessa, Keeniyaa malee, Keeniyaan keessa hin jirtu. Keeniyaa malee biyyoota alaa kana keessa hoggaa jiru amma namoota tokko akkanumatti Oromiyaa keessa waan biyya alaa haasa'u ta'ullee ni seena namni gadi. Akkasiimi. Ani ganda kana hula hulattiin ganda kana beeka. Kanuma kanaan hula hulatti yoo jennu hawaasni kun maalirra akka jiru beeka. Biyya alaa tana Keeniyaa Naayiroobii malee, kanuma kanaafi Naayiroobii keessaa baafna, har'a keessaa baafna. Kanuma kanaafi Naayiroobii malee namni yaadarratti yoo wal dhabe wal mura, wal abaara, waliin ooda, wal jibbatu. Bargaa jibbanna yoo jedhan jibbanna akkatti fakkeessanii sirrii adeemsi kana. Nuti obboleeyyanii ilaalchi duniyaa gubbaa waan jirruun ilaalchi namaa wal dhabuun hafiinsan qabu. Maatii keessatti illee kana bu'uura godhatee ilaalchi wal nama dhabuun sababaa wal dhabuu akka hin taane, ilaalchi wal nama dhabuun sababaa wal dhabiinsa akka hin taane, hawaasni keenya kan duniyaa tana gubbaa jiru hundi bareechee beeku. Kana bareechee beeku. Nama tokko na bira taa'ee gaaf tokko suuraa isaa peejii tiinaa irratti suuraa isaa maxxanse, isaa na bira taa'ee. Namni suuraa isaa ilaalu darbamaa kureessaa Sheekh Amiin bira taa'a jedhanii lola, namni duniyaa tanarra jiru lole. Ani xabiyaa wanni hin qara'u, waanuma maxxansa malee wanni nuti hin qara'u. Maluma nuti hin qara'u. Takkaa qara illee beeku. Maarroo jala seenanii maarroo laalanii maraataadha. Wanni mul'atee hunda dhibee. Karuma kanaan waan hin jirre. Booda namaan naa himee bara maaliif maxxansite yaa sheekh? Saboo jaarsi jaarsa biyyaati. Jaarsa karaa wajji awwal abaarsa qabu. Garuu kanaan jaarsi yaada biroo qabaachuun ni mala. Ani immoo sheekha. Jaarsa kanaaf illee sheekha. Karuma kanaan egaa jaarsa hiikuu sheekha baran. Jaarsi umrii irra guddaa malee an sheekha isaa. Karuma kanaan saboo jaarsa sheekha ta'uu kana yoo bira taa'ee waan ta'eef bilisummaan rakkoo qabu. Kunne barni saalumaaf hin jedhe. Wanni hawaasa keenya dhaammannu tokko ta'uun akka jiru. Yaadni wal nama dhabuun sababaa wal dhabaa akka hin taane. Kuni waan tokko. Akka amantiitti illee yoo fudhanne, akka amantiitti yoo fudhanne, garee takka ta'a warra masgiidaa, warra da'waa, warra qur'aanaa garee takka akkas godhanii ijoollumti islaamaatu gareen takka immoo tasaniin faallaa uf gootee amantii wayii lama qabnaa nuti. Amantii takkittii qabna tu. Amantii takkittii tanarratti qixa sirriitiin nuti hundi wal qixa sirrooynee amantii tana qabachuu dhabuun ni mala. Gariin nu keessa hokkolaan jiraachuu mala. Nutu akkuma Rabbi nu beeku jirra haa ta'u. Walii gad taanee kun yoo fedhe amantiin isa yaachifne ammoo miseensa shahaadaati jannataa'u isin duran seena hajuu taa'ee akka hawaasa keenya keessa jiru shakkii hin qabu. Kana kanaafi ni jiratu. Namtichi kuni sababaa inni dogoggoruuti, sababaa inni maasiyaa takka takka hojjetu, sababaa inni waan tokko tokko ka isarraa eegamu godhuu dhabuuti. Namoonni Qur'aanaa jiru, bakka ilmiidhaa jiru, yoo namtichi san kamuru taate, namtichi sun carraansaa karaan eegale san fiixa baasuuf qaba. Eega na duuban nan cufan, akkanuma kanaame. Egaa eega na duuban hulaan cufaa taate, carraa as deebi'uu eegan qabaan, karaan seene san fuula dura itti fufuu qaba waan jiru namatti fide. Wal muruu waan jedhan karaa amantiitilleedha. Wal muruu waan jedhan jiraachuu dhabu. Namni tokko waa balleesse. Badii dalagee magaalaa keessatti namni marsee ni lolanii ni xixan ofarra baasan. Kana namni sheekaa tokko argee namticha kana dhiisaa jeen. Dhiisaa zamana salafaa dhiisaa namticha kanaa jeen. Hay sheekh ati badiisaa san jaalattaa jedheen sheetichi waan as deebanii uummanni oowwaadha hawaasa. Badiisaa san deeggartaa jaal a'aa. Mee namtichi keessan kun amma yoo bishaanitti kufe bishaan tuujii bishaanitti kufe keessaa harka qabdanii baaftan moo achi keessatti tumtanii jedhe. Harka qabnee baafnaa jedhaniin. Eegas gaza namtichi kun maasiyaa keessa kufe keessaa baasaa malee maaliif achi hin loltanii? Ergaa akkanaa lafa kaa'e. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam nama tokko kaa khamrii dhugu guyyuu khamrii dhuga ni fidan ni garafa guyyuu wayi dhuga sahaabaa beek ni dhuga sahaabaa ni fidan ni garafa ni fidan ni garafa guyyaa garafaa isaa dheerate maali jaarsi salphaan akkanaa jee tokko guyyuu fidaatu oolan jaartu isaa salphisu karan jenaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam laa tu'iinu alayhi shaytaan shaytaan irratti hin gargaarinaa namticha kana shayxanaatu kana godhe guyyuu fashali kun hoggaa amma abaarsatti dabaltan shayxaanaaf guutuu isaa shayxaana irratti hin gargaarinaa. Nama rakkoo qabu ni wal'aanan malee rakkootti hin dabalan. Yoo dandeessi ni wal'aanta. Rakkoo inni keessa jiru kan keessaa baafa. Yoo dadhabde immoo yerootti eeggatta. Yeroo jira insha Allah guyyaa guyyaa tokko bayyadatan. Wahuma takka rabbi isa bayyadachiisu ta'a. Gorsi hedduu nama bayyadachiisu. Gorsa hedduu keessaa guyyaa tokko jecha tokko hin bayyadatte. Hedduu dhaggeeffattee beekti immoo hedduu dhaggeeffatte. Ammoo qalbitti si qajeele tokko keessaa. Qaa'idaa bu'ura itti waliin deemnu kanaatu lafa jira. Namtichi tokko nabi taphachiisa salata nama kofalchiisa. Xabiyaatti nama akkanaa kanaa jira. Sheekotilleen haasawa irraa dhaggeeffatu yeroo garii xiqqishoo qalbii faana godha. Ni haasawa ni qoblaan balaan qabu kanaa. Namni bargariin sheeka biratti ni haasawu nama saafii dhugaatu haasa'u. Kanoo kanaafi namni shakkii ofirraa qabu haasawu malee ni sodaata. Kanoo kanaaf namni tokkonis harkaan gadi hin taa'u wayis ni jajja'a. Ni jira bara hawaasa kuma jira ni jedhe. Guyyaa tokko akkasumas namticha kanaan dhugaa lolaan munaafiqa jedhee tokko munaafiqa jedhe akkami kana jettaan jedhe alaa taraahu yuhibbu Allaha wa rasuulahu jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkanallee jiru yuhibbu Allaha wa rasuulahu natti jiru rabbii rasuula jaalataan agartuu jedhe. Shuf maasiyaatu injifate malee jibban amantii hin qabu. Nabii jaalata sallallahu alaihi wasallam. Diinillee jaalata. Yeroo garii odoo ka kitaaba himu kun taa'u isaa dura du'a yoo amma waa dhufan isaa utaalee dura kuta. Annahu laman beeku takka beeka inni. Kana hogganaa beeka. Qiilatti ilaaluun beeku, jajallisuun beeku, adii adii beeka, gurraattii gurraattii beeka. Hogganaa beeka. Mee ati nabiin sallallahu alaihi wasallam namtichaa waayillee akkana ol jiru kana. Akkasuma wajjin jaalala rabbii fi rasuulaa isaaf sabachiisu. Alaa taraahu yuhibbu Allaha wa rasuulahu. Akkuma saniin akkuma jiru saniin. Akki keessa jiru sun beeke ittuma jira akki sun. Akkasuma wajjin immoo maal jechuun namni kun dilaawan ni jira nama keessa. Yeroo kana namni dogoggoraan ni jira. Zamanni nuti keessa jirulleen hedduu hamaadha. Yoo gowwaa taane malee. Dardaraa mi sheekallee sodaachisa. Bar sheeka sodaachisa yeroo nama jiru. Dardara hin komatiin dardara kana. Hin komatiin zamanni hedduu ulfaataadha. Sheekallee sodaachisa. Yoo rahmata rabbii ilaale. Nama waan kanaan xaxamee jiru. Isaa rakkoon jiruu fi jireenya isaa akka fedhu dhabee akka firraa dhabe. Dogoggorri ilma namarraa dhabamu dogoggoruun ni jira. Intala teenya. Ilmaan nama da'awaa godhuu ilmaan isaa qofaa miti. Ani osoo ilmaan hin horiniin nama fuudhu osoo hin fuudhiniin fuusisaa ture. Kan ofiin fuudhin nama fuuti. Eebiskiidha. Namni silaa dura ofiin fuudhaa. Fuudhii nama fuusisaa ture. Kaniin ilmoo takka hin qabne ilmoo namaa guddisaa ture. Ilmoo dhiyoo tana argate. Namoota dheeraa san ilmaan namaa guddisaa ture. Ilmaan kana. Kanneen kana.